Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota dhaggeeffattoota koomitiin tadaandii bosontuu filan sanjata nagulyaa wajjirtanii fi guddumaa isaan galateeffannaa. Itti gaddi adda isanii dha koomitiin tadaandii bosontuu keessan beektanitti guyyaa arba'aa taarihee 11 baatii shanii waggaa 2022 birruu dabra maaninaan xiqqoo guyyaa irraa eegee buune ammoo lakkii warri afaan keenya batoo warri jedhee hordofileni duulumaa yete kara kana fuyi becha hin hafne in kaso beta kisan beta ne lafti biyin ta Nairobi te kara kana fuyi becha mo shimo du qarra ege na rafa ga ture man na du ko jam ga sene mo hacha to te wan lazima isi beta ku yara beta committee na ke ga te fa beta wan durra house of nona wal jurru meja abshiro retired Hussein kendi becha barbado juru jagadi beta nafasa kara kana fuyi beta Mandera North gan ko mlabati fi jidami lama nafasa mo jagadi MP kara kana fuyi beta ni akmale barbado juru en akisan beta le da tena guya kamu beta fina durra house of nafin siyasa bit wana duli bikar ga dufani akana fuyu in kasto waqti siyasa e janman nane ganni ka kum lamati fejida milama bada gan shane kamu biyen Kenya beta en kala fu beta election jira ga sen kabdu ka beta gan shan kamu ga debuyo hacha tu te gan shanan ga dabara ka beta 2017 ya yuko ga dofne kala fu beta na medu ga dorane hacha tu te gan kalle kala fu beta fin siyasa amma tanakmale jal kabe o wujira man nani baate ga dabara ta soma namu beta ko garjalle samu lakin amman tana siyasa dibben si ya yubil labade kambe ni le wanan zawu tarihi so dama ba tana kamale beta jalka ba beta IEBC ni damen IEBC beta armati mulle ci ta lakin hata to ku yara wolen jarna meja abshiro ka beta ini irahasa wujara nuna fini beta siyasa national politics wan beta ni karakana beta jara sama gambe kan Raila Amolo Odinga marke de beta karakana farki ke nefi ni beta 50th president de beta biye Mandela biye ne rubutan kesenu temu jiro ifi siyasa county biye Mandera kisin de mu jatamani na manta gudum bo rafte hata lakin yono wakalla la beta qollahu jerti man bada beta karakana hona mici motuma gudda biye Kenya horu mu egay kinyatan akira feran beta nafasa jagadi jubile sun beta tiketi sun akira feran kodini amu hata to mejelle we ranu timu jira ta wana sawu na mici motuma gudda biye Kenya horu mu egay nyata beta wana sawu nafasun akda san kenin sa yo talalte biye wajala beta biye Mandera dilla warre biye Mandera mo ke yayu ramala ce ma na wari da jana mutuna kan nuye da nulle beta mal ken kamna akana fa wari ci ma yayu gabe ko ya kala beta yayu launchani karkana fa beta line bisa ifi wari ni jaldo fo fi gavana isa wari yayu ga launchani sulle beta nu timu jirata committee jalan batana aja sanati meja ka di seka sen committee jal ka banna meja tika di arsira mashallah tidab assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ahmed Muhammad Abdullahi Muhammad thank you very much zaida galat side bisa sihi STN ni afanke ni dubatu warke ka arda marrota moyo arinti tanakisin de mo jirtu wana dunya ke de mo jira chofatin barsisu jirtu STN ni sile galatom sineda mashallah kama kaki yembeine anini retired Major Hussein Abshirona nedani na mislana ka Kenya kagostisa garri kardan ni dufelleni Mandera kesa ramo anga dufe ramo kesa bula shantole yanga dufe akasi mashallah jazakallahu khairan kana gadiye sat galatom sineda hore bul sieda muheshimi wa barlame sulle gadiya de sieda guduma si galate fada na me dulle wa no mejani ku yara yayo wonni gurati rakete ka farabas ya farabas anas adadi de muheshimi waqti lay kam yo beta komite na dabarne ada beta finni siyasa amutan jalka mujrani mayna muda beta siyasati hatatu di amanta wana rafad isinu rahas of national politics ama siyasa beta national muhim mani nani yote beta wafete lazima ruteke garamgul jalal je ko beta beta SDM de lazima muhima hatatu di yohun beta diko araba nur robata fi siyasa national politics sin demu je mayna mutana beta sir ki safnar ki demu je garana kuru Raila Amolo Odinga beta nilani azimbe de beta lafmari beta no hangaisho je gam kandi bi la talalti da hasara nation narrative ran beta mulle beta no hangaisho gumente na dungar singu da beta hatatu lakin no beta wan gumente na beta warukun namir wasir rahasa wajira no fi da kada natim national politics akam de mu jirte kan ta kalal tekan bismillahir rahmanir rahim horta qarwan tan radu baddu akka nam masula yoati nam siyasan national tat gadufte akan takara anil akram islana inkin yokan an qastini fago gogti kalamu len fago qorame dabre namir tawu rabbi gudan azza wa jalla sabika akan wa antukun an ilmul ghaib lakin mo akibina dinkit
yo allale namu yo qari galaanni kunini fulaan inni gad dhufu fulaa akka medhani ilaalan waan tokko laaqtii tokko ka bisaan xiqqoo tokkoon deemamoo galaan guddaa ganna halkaniman kaan ka bobbisee deemaati arma lamaan ilaalaniin yoo an laale horti yaarsii Raila Amolo Odinga jedhan namni kunini nama inni callaan bitamaan isaa maqaan isaa callaan iyyuu irkisuun kee jiru yoo akkasii hasala neeshonii ganni kudhan akka vice president laftanaa ganyaati yoo akkasii haqqiin isaa silaa haginni yaarsa president kan silaa gulgalu maayeele wannin beekta namii horta qarii riirmi sirraa dhawuu hin jirtu namii teeffatee am yoo waana hojjigii keenya tan beddelu haqdiqa na agarree tabarti hasala nation yaa testine laalle because deputy president namni kun ganna kudhan achiilleeni waan inni nam istur jirka president isa yalaa inni qabatee akka developmentii keenya wayii gabbahillee ilaaluu jirra marki silaayoti ilaalanii haga safarii tanaa yaarsa kan ka Raila Amolo Odinga da haginu sila laalle safarii tana namichi president laftanaa Uhuru Muigai Kenyatta dibbitti isaa hin qaba ganna kudhan lafaa ka'ee namni kun hin duuba uhuma Raila Toshaan jedhu waa'uma jira nulleen keenyaan guddannee xisbiin azimiyoodhaan guddattee walti gaccabxee amma yaarsa kana ol fuudhuu jira waan seeyu taaraktii sagalii jisaddeedii ganna kan keessa Raila Amolo Odinga akka the 5th president laftana itti gabba'uunaan fakkaata yes hasala nation rafuutti hin jirtu beeyda yoo adduu jirtu goror ofumarraa haqta lafkee deemuu jira warri yaalaa didiqqaa kan kas weessanii akka daqiiqa tokko siruu dandayan warra amma motobaayika kan faa warra amma dhallan jariidii faa waan beenti itti himuu dandeetta laakiin lafti tun yoo atin teeffattee xuluskiin ati laaltu warri maskaxadda qabyoonni teeffatee laftan xuluskiin ulijjeedidii dansaan yoo laalanii ulfinni lafti tun silaa horumarkii argattuuni fulaan isiin dhuftuu fulaa nam maskaxaddiin isaa digganke qabdu nam yaarsaa ka arkin darban nam yaarsaa ka emotion hin tahin this country is very delicate emotions in feetu dhiibachaa garii hin feetu because armiyaa gaggeen waan atiin ganni kudhan gaddabarratiin qabatini imaanta wantaatiin in qabattaa irkir deemtuuf hin jirtu yoo akkasii yaarsummaan kun qaattimmeeysateeni ibbisa kadibiin dhufee yoonni ka dahabu karaa nu beddeltaw ha beddelu laakiin ammoo there is not much here yes galatum seeda muhishimo kaatin betta yaatuni kumitenna kulleesite ammoo hataati yoon keessi gaafadde wana betta kam kan dibin hasana national betta gan kudani yaayu gatte betta deputy president betta biye kenya amma ka itti aanu ammoo hataati le betta indile rafuutin jirta hataati dhuguma ammoo laakiin wonni jirani kara kanaafuu wana tette madaxweyniin furma lafakee dibbitti sayyaala bahee akkanaaf betta jaars kan toosha sila jechuu malati yoo betta namoonni sila waa harka qaba malee betta laayina kira fana hin jira hataatuti namni iddoo warreedu madaxweyniin jechi guddaan inni betta ara itti lallabee malee betta jedhee fi ani jaars kan harkitti kennaa fi biyya iddoo waan ta'e danti isaa malee betta interest isaa lallateedhaan maanni naani yoo ani dhiqoo eegachi deebisee waan dhagete betta isii finni malee betta yaadi BBI jiru amma laakiin betta mahakamaan hin dabarsin isin betta dhowwarte maanni naani dipengelee dujjara ka betta akira filanitti betta isin hin ta'in ka betta constituency ke amma maidan birna dabri constitution ke sinjirne jira hataatuti namni iddoo bareedu madaxweyne wanni akka kenneef jaars kana yaadi isaatiif interest laalateedhaan tamaan tara jira kana takalla dhagay orta qar sirkaalee kun sirkaalan gurraacha ka bakiya siyaasaaleen tabliiq yookaan diintii yookaan fulaa madrasaa tabarsiisanii miti siyaasa macnaan isiitii yoo onseetti waan si hassaa jedhan waan fulaa jiraatii miti definitely interest ka kee laaltu nami interest isaa in laalle ka siyaasa seenuyyuu hin jirtu siyaasaan iyyuu the whole scenario is based on interest it is true interest isaa keessa hin jiraaf arda yoo atin nama na heshmeeyu akka presidenti kakkeetii akka ku-xigeenkii kiyyaa arki naga qabdee na heshmeeytee wannin beeta waanti irra wal dhagayanii akka diintiillee guddoo shiddaan qabdu waanti irra wal dhagayan hatta yoani wikillaan ta'e kaatin ammaan mataa madaxroonigii kakkeetii hakatiin teeffattee na heshmeeytee dhageettayyo waanan dawladdii qabadde nagul qabattee malee anaa tahu abadhaanachuu dandeettu
agartaayu wanni illeeni waan huma walii ka'anii walii kennanii miti dhugaa Uhuruun interest kee jiraaf takara beeniiti waan isin itti yaarsa kunini ganni kudhan fagayuu nan akka isin lubbuu seerka qabdu kan ganni kudhan fagayuu nan daw ganni shanaan kan keessa dhaanfaa akkan irratti kikkuyyuun malee itti gaddeebiit faadan afaan tokkollee waan jedhan kikkuyyuun president diyyaariyyoon qabdi maantan kasalaata wareejitu nam guutee ifaatiyyoon qabdu irraa hafte namni kun nam dhiigowdhaati zaa'ii ceehaa horii keenya kan kanu hin ganna gassi irri teenya ka certificate title dillaf tanaa ki kukkuu yarka qabna namni kun yoon ugasseen akki mooyii kaan shariyaa beddelee ganni 24 tiin dhaw waan tukun jiftu wal keejji jirta but all these things are ESC at the end of the day maan wanti ilaalani namni kun ammanya wen yoo atin ko egaan kiyya I will look at your respect upon me akkatana fedettu ulfinnaan na fedhetti moo annamum tokko ka qardaasaatiin na agarta dhugaa rabbii ati feete kuuraan tokko ka ruttoo bu'ee injirtu ruttoo kuuruun isaa gam amma yaan sagaa fadde 2017 ruttoon kuuraa gam argati as a person raana sabname kunin yaa arga qaban my brother jira keessa bay yoo inni ammoo namichi kunin armaa bahee naan inni gaseene Uhuruun position isaa maani qattari agartaayyoo akkas irratti namni teeffatee analyst teeffattee wal gaafattee jettu interest ufii laal Uhuruun interest ufii laal malee interest gumii namaa keenya laallet ammoo wanti atini interest kun maani ka kinyaattan gad hin qabatin ka mooyin gad hin qabatin ka kibbaakin gad hin qabatin ka inni gad hin qabatin ka ammi inni gad dhufee qabatu kun maani there is nothing much. Everybody want to be seen as a hero, live mark and be the leader. One be the nam gudda laftana gadofe presidency, your assurity of next meal. One can rafik tamale. The road to North remains the same. Insecurity akumufikan. Benita akumufikani flying toilet Uhuru manet kibira darbachu jirt. So at yaga dufte man nabat. So when you are trying to campaign, we say kijib zaida dubata. Anak kan tahe anna agarta ana watu to kollen injirtu duwanu feenu nam yarsa to ko beida kawanu qabna kan nurran jiksin kawanu qabna kan nurran han yo hatille hanni sadika nama kana feena marke tanafi Uhuruun kayawani ne dabbo nam kan ana walinga shaqayne yo akisarge lak yars kana nasib sada interest len kesin jirti ama muhiim falan gudin la fula muhiim en tandibin mushimi wa duguma ya jisu wan jira in kasto beta tan ketele interest len hinjirta ka wan hedu jir kenera la jira en yo atin dawa de clip misho go ya beta namici motuma uda be hen seso moy ki bakin juwe karana fo yo isan dalan sukabu namici motuma guda Uhuru mo ya kan beta isan poda mirit ak mere dalan sukabu ya yilo len argujit saha ruto amu hata do ruto len do banani twitter kes wan ga jiwe fi wan ne boss de be gudan kun ngarki jiru waratin jukum tegente to wan single siftu amma akira ti mudda di ko dabarne wana gan lama gan se kabeta badu siyasatun hinge kabeta mo lakin finni siyasa ka billabo chifedo isi beta jukumu se la beta dibitin se la fedet kani nabiji mutuma guda Uhuru mo ga da marketu itidebis amma iteken nabiji magam beken matiangi madina yar huje hedu isarkaba rutulen isawan kan argeti dubana dumi do dirrefa tamana nani ya yu arge isi beta bada handshaking dibi gudan kara frahana shikir bada handshaking dufte en ruto wan nerge sibeta namici kun ka wari beta kala kura walinga argate isini beta isdu ko furra dibe jars kan figa yisu jur gasun gadar gela meso en jukumu rafurani namite kana matiangi ya de ne ga reply sun e yo kalalje fulatana nami heshma dabu jurufi namici mutuma gudda kana beta dibiti sa heshma dammo dibiti beta madahbeni heshma yo takalal sindar ko lama walta ma sha Allah walta laliya dubbi akisin wal dirjirtun wala rafudan wanjira inti billahi atin biyeto ko beida kanami gaf yolen ratings kambie chompo jix dan arko wal turqam me biyeti jix yo ati jixite wal tabafan yo ati birademte wal timbafan yo akasi nama wa billahi cha nami billahi nami wankan fasti billahi hishmid darridif يعني نام قدنا نجريف ما دراو وان كان انت بالله رتب بالله بالله وندي بالله بينا ملاكين هنشك را بالله دغاي يو هنشك كيسين تدفتيفو ما دراو ردفت يو سلا ما دراو نجي ربوان نام كي كحوغان كي ينقبا نام تشموتو ما كان باتو كي ينقبا نام تشمكي دابد اكدوري كان ديمو مالي اماني فاندي شكين دوف وانت عندك شكين دوفيفي وانا ديباتي kansire keessa garaan gaggaluu jiru ka atin yoo atin guyyaan yooni office keessa waliin dubbanne galgal yoo siin geettatin kwanja achi qote kee deemte tanga dani achi kee deemte beeda kormi kamrii kaaniin rafa lafanatti oofuu jira beeda
lafti tulleeni there is no secret between two people wanta afaan keessa gabbee the following day yaa dhufte waan zaa'id orta qarri watoksitti madagay warra lachuu kufaara laakiin ammoo yaaten qalbii ruttootiif qalbii uhuru yaate laalte which one is welcoming namichi ftii harka qalbii namichi amma uhuru edan kunini hammeen akkasiin qabu laakiin ammoo isaa guddinni isaa kaan ka presidenti kaan atiin kaan waan kaan nagarree ufiseetu tanaafi birdiifate nammataati waan inni abbo nami kun ballo jigidii dhuukaan itti kenne kanaafi akkanna tocha yoo sin akkas taate mee waan kan that is taming edan you tame the guy inni sila ojjumsinuu rifatee jilbisaa gadheechuu male kasii daran in dabreyyu ganni shanayyoonni akkana beerutoon nagoo billaay campaign ingayin arda siyar miteetti waan nama campaign sirra bilaan ko agaan kakkeeti amgoys daddi bitti waan kan karaa kan waliin gadii hudna nana duub marte hiikti mee namichi kaan qabrii tal jir that's the answer enti si kubbaal nammataa ka dawladdiitti ku tortu jagidii rabbi kenna ato ku faarattillee kanan rabbi kenna malee nami kenna hin jirtu jagidii suni innilleen kaniisaan hunda qaayin beeka maan duu kaniisa keessa jatee dubbata nami suni nam kaniisa keessa jatee islaama nyawaa inni adda geette kainere I don't apologize. I have no apology. Yes. Namisuni he didn't just say anywhere. He said it fulani nikesate kanisa kesate. Kanisaan akka warku farati fulanami iti deggenki teefate namuch akamuyu contented di ka rabbi diitani akka laf laalani jilbe laf nakataniyu. Ujini sila karaa irratti de waan siyaasaati onnee bute. Onneen hin bun is premeditated statement. Nami gosa binadinki 30% population he has no apology for him huruni jani marka madarau sabillahi hasala yo sanyata ya kayala tari itima Mashallah galatum seda moeshi mo wakati beta yada hadda sasna rawanir nabate etande bion siga fadde nami uduni beta yo atin beta chama wahisi ente lazima wahisi ente makan karakana fu atin chama latin ki jirtu ka ODM ka jar sakan karakana fu yo manef chakot ODM karakana fu Raila mani tete toshe te beta ante te moeshi Raila wana toshe re beida horta kari ODM matatu patim banani ake matatu SB banani matatu atini matatu tan yo sin stage gede jette nambasu ne gete ka inejita fulana fi sarra isenta miti lakini mo namba koroko chodemtu insent sin halinga midimtu sigalta du bintu yo sin akastate SB ka wantan sene SB SB sirkal gatatu anille nam tok ka Somali ka haqqi yalle rabbi be Kenya tankis nam notice tan tokko rufa nam huma afani nyeri kana viasi fi wan kan gadai miti annam tokko ka lalles urbu rebe ga tix ka shidda lebe ka yoni je shiful Kenya ruf wan to chanam be ko ka ani len Kenya famte or takare anini namu yube da du garbi du batani namu yu chakele u fi gab wani wajerat buyatin be la felen gale wili mutariyatini kwanja guddo Air Force ya nama Air Force to kwanja Air Force to mutaro fala bisamba setu warabi sata tegala yuati mutaro sen matana mage sata gart iman tanto det tawagala tan and history ti ya kabakana wotistani I have my own history yu akasi patti to kakara annam ga yuli patti to kadum sirkal ke sa gora qabtu ka sirkali egri gafi sala I can't stand patti le tan jofa ngadid agarta yu fula and nobody wants to associate himself with a failing camp nami gabaya mitane rabutu kesa dakachu fedin jur bime akmucha ke dito ko ba itrafe itichise itwardiye duman yedi duma patti ODM tan agarta you this is the next government sirkale la mesto tan yo an sirkal kan an mata ke yede rabbin gudan jakiti am barbat kan na kenni wese sirkal kan itriya kadde warhiya بيدا إن هو كان لا نم لون ياتل مفيد كان سسلعت وقت دون وقت إلمت مركيو أن استبتي سركلا كيس نجر هو قلنا دو دلين على نرواني market nafsin malu mala fa gayin yes en galatum sida wala ta jafa ke tini e patin dum pati beta e sirkala ti mujurt amale beta gasin de kuma mat de malamate yo ta karla tel haqiqa fakati ya mu hata tudi e yo ndiko lare e guya denga da argo jirta nam hudud beta pati hasala nga dudu jira ak beta e gavana kilifi Amason Kingi ya gasene guya denga da durani ya gasene beta mutula e ka gavana ni Machakos kan ya gasene duranin ANC ke
jira war hedduu kee jira war beektaa irra qabu kee jira gam keessa kan yoo milanne durani namichi Kalonzo na kullen keessa namu lakin bakka amanta na 50-50 yoo ndirra sigaa fadde kana nafu paatini hasratu leen hindi qifata maana to qosil beta gadom jigu jirti nami hedduu la yo warri beeti sin hasla fa beeku duman lakio nami hedduu jina kala wareedu bo barkana jaarsa kullaki in kasto beta irreler kaane beta gargaaro jiran jaarsa kun beta barkana yaji fakkaate jiran insena isi beta dib keessa sagaltam ODM inga sentu amma hasla na shun beta irre isan reba jiraatu gan kuma yo sin gete tare sagali sawa qarasi ne beedo an shufta ilmu al-ghaiba wamburi rabbuma beg lakin one estimated ani jir we are just trying to estimate it my estimation irra kae qiyas ki irra kae aknam hubu kan ODM ga sentet estimation ki wanta yeref kuno atwana tetu patilen gari kaduri birjit kan yara jacapte dum kuna gangarte suqtin tamu silgo fi qabti imalle nu namin lalu we don't look at someone namikun celebrity agarta namikun zaid gudda agarta namikun ni zaiful be kani lalu no ege na malal atin wesite atin wesite national case atti ibit vice president gatate horiyaga si qabda the policy meka wana kanakan zain nam gudda lakin mu ege inta telerti tan lalu ne wesite atini patti tan case ceete patti tan kebut akam namicha natimi witatani tangula tamumani tankama kama Ruto fandem NC jira witangula must tangula fi kandi mudavadi fanjirtiyo ben la fi sidak there are two principles Ruto fanyat mani fanyat amo how much cup is the cup full or ma nusan fanyat marka yo mutuan ke sakai Kalonzo kara kormi kara yo ni ke sakai nama jiramiti gartayo nama kisadi bi jir kabatti tan ke jir kawese yo akala magarin kunne warrisun mirgici sa kambi ODM ti facaso jir so yo nami TV ke te fateti beita Kalonzo ya gale yo akasi agarta Kalonzo galu feda yo ni gal agarta Raila laf dawani jirtu because lieutenant akisa ya qabna nulen yo kun cap kana kala najir yo ni dabre nama kissa nama irteto kama qabuti gostunar kaqab kayo kan trikota gakute yo kan hab gakut ammo fulan shiddan zaidatetu serkal nam guracha guddo nami dibatu sigalte dubita dubia fanke salam furini serkal guracha guddo indibatan ayye agartayo at the end of the day policy meko tooth arm laftana fulayar sa abala fa fulani fedi bati so wanjiran ite ga demu jira lagara ishe wanda siga fartan ta nakmale fulan gudon beta hisin irde tulentana yunu amtan lalle mount Kenya fulga tefan mount Kenya ni dibbe warre gudon dano juru dibkesa hasala nation dano jira nif ammo lakini wanda lafjiran dugo majarisi ba dola fankane jarsi madahweni amutana badu lafke dibben dahan amma wanan hubu yonne cenke bay kenne milke bas isi warson fitiga facaw akiyat hin seta warson senega facaw dagay hortar community tunta kikuyu yeden ak siyasati warra za idni dam qab nidami sani gubajir akini damu gubajiruni nam isi fula inne jefo hagibeiti akake en kana mit kanu madana chayan jelu wonto mirgi chuma dana chayati tagari kura fa yon qabdu wa kamban dun madana chayati tagari kura yon qabdu warri nidami sa zaidi rama warra wala dakati di kanu hikan hortakar kawja kura bu jiran inni Ethiopia jiru uri sa fande agar tayo amma gustiki kuyo dan tunin over the years they are time tested warto ko jirka KCE danin Kikuyu Council of Elders dan warri kunin warra tefateti serkala katten duba hogami sigalti du bintunin marka yarsi kun yoni akatabanti ni kalkalate Mount Kenya ke bahi challa sambau yarule sakap yarule tana to qarala soft ga touch warri Kikuyun sunin warre danini atrere armelinga sawa male wanti dibin yudujira injirtu warri lama to ken ka behsharam beita irago goft big guns ka club ke sat beida wanti sigo goft
ka ofisa uhuru kan keessa wanti si gooftedi qoosiin shiddaarraa ka qabdu taqa qaayiliitiin jirti. Laakiin ammoo warri xoola dhaqattidii ka uhuru qotatu ka nyeeriif laf maawunti keenya tan kee qubatu yoo uhuruun keessi geeggade jetee inni kisool lafti teessanii horiin keessanii taayitoldir keessan yoo neede marra tokko facaati. Haqiqa. Haqiqa waan namni wal gaafatu miti. Marra tokko facaati. Ammoo Rayilaan ati baantu iyyuu 1% callaa fedha kakikuyyuu. Waan guddaan fedhu. Waan guddaan yoo fedhu. Kwani agamiin shiinde uhuru manyawe yaa shiinde takka. Gaafinni opposiro katti aggaasi ildo artayyu fulaa irra jetan dhaban. Ammoo inni wanti inni fedhu actually Raila wanti inni fedhu ti aggaasun irra yaala baha. 1% argatuuti. Ti aggaasisan warreessitaniin kaan eegine dhalate fara manaa sababaasa surum callaa irra jechiiftan. Sullee naa irra jechiiftu kikuyyooti. Yoo isin irra jechiiftu wanta deegdimaan dhaarachuu malee akkasii yoo. Namni hedduutu wal gaafate marki hedduu mo'ishii mo'a beechaa waa warri jedhu maawunti keenyani warri hedduu jira beeta afaan banuu jira amma iyyuu jiru kan yoo talaaltee akka beechaa Moses Kuuriyaa former governor beechaa Ferdinand Moitiitu warri tokko jira beeta bakka mudana iyyuu jira warri kun yoo takka laalte warri kun nam kana horum irra nyaate bira yoo fedhe moo warri kun ni warrum gara warri listi keessa jiru yoo takka laalte maana namni hedduu warri beeta kikuuni ammoo tana yoo godhan gadaalee waan ansahu Railaan keebee miilan marki hedduu warri iyyuu jira maal beta warri sirbuu jira warri beta UDA beta iyyuu jira kara kanaaf iyyuu namni hedduun yaadi warri kee jira mudan jaarsu kun beta garki kuusan waan muun argatu jedhan dhib keessa kara kanaaf iyyuu warkan maan irra chute kan warri kun warri mufraa iymoo lazima manna nama tamman durat beta miidhe gaazexaa waan neede warri kinga kikuyyuu kun beta warkana hinum kireeffata malee yoo beta afaan kan dibi deebisan warkan sujii atini warri kun barbeta nam warra irra cisuudhaan dubbintu waan jirani. Orti kikuyyuuni yoo isin jaarolee isiitiif president isii teeffattee arma baanu jette lafuma kaateen jettu interest siyaabatti guyyaa onana teessumtana waan adda gaafatte isii uhuruun kunin manya weenuu yaarsi kan bal siruu jiraattee gaafatte akka malee gaum geette age yaarsi kunin amma inni siruutti hin jirne inni lillaahidii ka inni yaarsi kan olga fuuruu jirtiiteetti waan jira yoo madax weyniin kikuyyuu armechi kan yaaroleen isii akkasiin madax karwa gadhiisuu feetee argeette kikuyyuu kaansolo feelda madax karwa gadhiisuu jiran agartaa wanti kun cuftu waan baksetta qabaa jiree wal dhoofti yoo siin wal dhoofte sirkaalli kikuyyuu achi kaaye sirkaalli Railaa cabe yoo sirkaalli Railaa cabe ati isaan of baata hagasi jirtuufu kiti presidenti le madaxweynihi ka election gan naga siga buye Kenya walwaan kee jirna annam haqqi diida wafuud arda nami president haqqin Kenya keessa Kenya la kisiyo Afrika yu keessa 90% nami haqqin gaseerin jiru waani sirkaalli jilbit itilaf kee yadeta amma sirkaal Kenya nam kan ijaar yoo neede atini urutam keessa dhaqte ijaartanam kake ulfinni kulleen armata wanjira marka warri akan qaayilisu kikuyyuu keessa ka kan dibbisisuun ni demokrasi fa ufra demokrasi agarsiisa adaaladii agarsiisa mee MPyashin isabat injirri tokko ka duri yoo atini rutto maqaa dhooftu qayyama nama gaafta kikuyyuu mee tokko those are remnants skeleton artitaf sulleeni aguma mukisaanii kaa yalan nami yaamin tanaaho mashallah ngalaatum sieda mheshimiwa katin beta yada sarabani rumata kabaja finna national politics dawa sotena ya juda getan saha mheshimiwa lakini beta gumite na beta akmale gagarpase gagarjise beta mulle sef isi beta jarse kunman akmale yono kalal beta nu yo war dakati dan beta jarson guduma itinu gadiyatu karakana fo yuni lewane de jarson walin jarna mana lain ne ka julen ka jarsati en tandi beta beta kara national music ya fachibere mheshimiwa yo takalalce akyata ketiti jarse kun deputy inisira ka fere chumare kami garam gulakan mana amtan rumasin demo jilsini beta mada ka waraga feretu karakana fo yo ni jarson biradem enchaba yo inni sila ama beta wanto ko wana mitefate wala garsiisanii namu yu fedhii isaatiin dhuf wanjira anammoo namni zaa'id fulaan inni guulkiin gurguddaan kee jiruuf kayo inni itti fuuldeeffate inni silaanne argatu
warra Kalonzo kana garta wakkaan batan yoo inni dibbitti keessa fedhete wanni beektaa block waan inni jira. Waan jira. Block vote. Ati weessitee dhugaa ammoo fragmented gaggarii caccabuu dandeettan. Kun kan buutee kulleen kan buutee kulleen kan buutee kulleen kan buutee. Gosti yoo atini immaantan kuuraa feetaayu gosti Raayilaan yoo inni dibbitti inni keessaa fedhete vote sun akkasiin block inni argatu wakkaan baase. Si galti? Mataa karuwaani lafti taisiiti. Raayilaan manyawweenuu taisiiti. Anti yoo dhawaan yaarti tana yaarsa kan silaa funnaan keessan kaayan. Yoo inni decision tan isaan sila midhaafate isaan kaambii guyyuu takaraa isaan deemtu furraan gobsine matakarwa yaala bahee nam kaambaa dibbitti toffata ani yoo shaksi na gaafata yaad kiyya maan yoo ati fedhette warri sun dhibbaaf dham Kalonzo yaate nam dibbitti toffatte wanti karaa inti yaartiin taalleen birjirtii miti yaarsa block dhufti wanti istan province sun takka kan baan qubattu riqqettee buutiif agartaayo Kikuyuuni imaan tana yoo arguu jirtaa dudubbiin hin jijjirte ammoo gosti tun gosti bal'oo beeyda gosti bal'oon beeyda waan cuf qabdi akkum gooroo yoo siin fagoo sirra jirtu wal qixa yoo tatti dhuftele baleele niini buutii waan kana kee jijjira Kikuyuun akkas gooroo guddoo in dhabda kaayilidii keessa yoo atatta kaayisiillee fedhitiin wanti guddoon akkas irraa cette hin jirtu ammoo beddel Kalonzoon watermelon keenya kun inni nurraa cabu wakkaan basila vice kennanii fi dibbitti kennanii fi akka kuuraan sun block bu'uuf. Mashallah. Karaa kanaaf yoo inni Kikuyu bira deemallee wani dhibaa guddoon akkasii jetama naan biyyattii guddoo waan isettu yoo inni bira deeme akkanaaf beta kura fadhaba. Itti biyyattii hedduun yoo beta inni Kikuyu yaala bahee beta dibbittiin isa kun kaamutan irra taa'u. Rutun beta ini Kikuyu kira alafu isan Kikuyu ala batan bidiyo duan setu Qur'anin cabayet akan afu yusule nintatu wana tete yo inni bira demelle wonne guduan kasjitan yo injirtet mashallah negara tum sieda dabototenna ya yu dagetan saha ya da hanta sasun kabeta mo shimana rabani robe mo shimala kisan beta nitinama jagade manafas MP barabad jurugan kumanamati fi didami lama ardabiye Mandera North kendi beta MP gede jo kana fu yun beta hagan beta line simulle himbanini wana fi beta nuhin siyasa county tol dabarnu mo shimi wa county lena montan gudum beta wal county biye Mandera sana yuat millate karena fu siyasa ni beta guduma amma durati ko en batilam kagar dabarne akmale bor of beta wal kasagapti yuat raban ro bata siyasa biye Mandera mo shimi wa bismillah biye Mandera kara ardan du fefi akan Ardaan sunini tamareeraa alhamdulillah dhiiraa fi uwwa aqliin saacibaa keessa qabay dhuga yoo atini civil servant Kenya talaaltu warri peetoo ka maskaxaddi arka qabu ka position arka qabu ka masomo qabu mashallah guddatee Mandera dhufe yoo atin garloo yaalee ka talaaltu Ahmed Nasir yaa garta a self made person namichi yoo nis olejjatee si doodu lafti sochootu CS yoo ateetti arkaa qabna wanti nuyi arkaan qabne laftan keessa diqqoo tan irratti duuba ardaa akkasii yoo masoomoo isa keessaa ardaan keessa gadhuuf ka raamoo jedhanii shaantolee asitti ibsiri waati Mandera dhufe ka akkan isaan wareersaa kun cuftii raamoo gad akrifatti gibbigiinisi qabiilaan qabdu akkuna yani qabila godi murale garre kona tribe wat yote bergichisi guddate Mandera duftu ramo gadufti likes of the hero below kerofa yo le mane khanga guddat ramot agartayo marka yo ana dasun siyasa sit kadebi ajali maska had bay dalaftiyo sin knowledge si maska hadini si irtige sagabati ulfaani tokuma dimi did hormum takdima mo because of that it has direct implication of a number of people who are vying for that big position called the governor. Akasarati dhiirtiga safatti tagari aadaa qabdi tagari aadaa qabdu
tagari negotiate democracy laalte tagari negotiate democracy tan laaltu akkasirratti akka himte ardaan kennini siyaasaanisi particularly ta governor Zaid oudite Zaid borofte actually as it is now imantante sadi gaddeebu jirte hojja kana weesite saddeet faati gaddufte amma sadi deemuu jirte rabbitti kadhan dhageessini tokko gaddeebiidha agartayyo because waan keessaa jira ka'anii irraan dubbanne waan keessaa jira ka'anii irraan dubbanne duuba Zaid nam dhibdu yoo warri kunini faan takka deebi'ee inni nam tokkoon gadi hin bahin akka sirkaal guddaatti illee xittee boofne akka sirkaal xiqqaallee itti takassaar marka siyaasaan madeeraa safarii tana ta gavanaa Zaid ulfaatti ka'uma akkasii sun duuba yoan irsii bahee horta qarii garriini war fasti maneno negotiated democracy waan jedhan dhufteen ariidhan semi arid areas bakka we are related wanti nuun arganiin Igbo society Nigeria yaaroleetiin akkasiin argan GCO isenne yaaroleetti gabbaafanne sharaftiin teeffanne gannaan wallaallee gumiin wallaallee musoomoon wallaallee akkasiin ni waan cufu wallaalle kaakkanaa kan nam gakkeeyyanne negotiated democracy sunini sirkaalli guddaan iyyuu irraa ibiddi fedheti tanaaf jechuu jiran ebele wate jed atarmisii kennina atarman laalla tunsiin fakkaatu tan laal administration edhani dhaqaalidii negotiated democracy even national government are practicing nurraa gadhufti yoo anin aadaa gosaa gaddeebi'e duuba gostii lafsoon qubattu akki kiyyatti kaanini gos tokkollee diqqeenaan hin agarre jilbi torba fakkaatti wanta arda sun qubata jilbi torba jilbi tokkini koona tribe akki kiyya beekiya akkanin itti sii fassiru weessitee on ground tafauti lakini ammoo hojjatiin gubbatti na analyze taat laaltu koona tribe murale dogoodi furkeesha asarre addoola ali agam torba afuri jilba furka garriiti taani muraleef dogoodi kaanillee akka koona tribe isaabiyo akkasi deebigeeni si torbaan fedhed because muraleeni addoolar dhugaa miti addoolalleen jilbi garri so torbu medime akka kiyyattiya akkan teeffadhe fulaan qayyaase yoo sen akkas taate barana 2017 warri torbaan sunin nusito ciccito malee teeffatee nam tokko gabbaafate nami kaan ittiin guuleysan rabbitten qoriniif agartayyo obboleeskeen ka irtaawutti jedhe abbo ganni shannaa nyaannaanettani deemnaanettani ardhaa anduum garam deem sirkaal harkaa qaba sirkaalli bee ibidda irra dhowwati warri like minded dhibiilleen faan cabde gosti dhibiilleen taa duuba jilba firaantaan keessina moggaasaa garee cab akkasirra namni obboleessi keenya kaan maroo lameessitoo itti gadee negotiated democracy ammoo salamaan irraa fedhan abboo amburrootaan uuni obboleessa keetii dabarse duuba atiin kaani beddeluun tee dabarte kaani in qorqoriiti gibi gumayyuu yoo atan qorqoriite anin duuba akka obboleessa keetii hammeennan siin argu pati obboleessi yaa bulgaayemee edee furaa cinaaba beelat toche amma wajeer laal wajeera astachi dhuftayyo kiitti guddaa sun irra wal dhaban aasaa wisika keessa gad hin seen irra wal dhabnaan maanta bu'i gostarta qubate oriiteetii nam kaan irraa darbatte eenti gaseen nam dhibii gaseen gosa bandiira qabee dalaal madeera garriin himanii wajeer dogoodiin himanii gaarris ogaadeenaan himanii marsabet boraan himanii wanni beektaa I don't want to go tribal but these are facts waan atarree qachuun deetti miti amma gosti ogaadeenaa arkaan qabdu gaarris dibbittiin raanaas abwaantii dhufaniini kennaniifi wajeeraa kennaniifi dhaqaaliitii muslimiinti waliin qubatanii kanaaf kennaniifi amma gosti artii silaa guddoo eenyu dogootiyyu eenti gaseen nambattuu namichi nambattuu ka dibbitti gafanaa ogaadeenaa miti ogaadeen dogooticha haanaan eenti gaseen
ogaatee nagaseen Akkan. namichi dhibbitti ogaatee nagaseen Isaan gaafana fedhate. isaan gafanaa fedhiti amma gafanaan wajeera ogaateena gaafasiya Gaafas. gafanaan wajeera gaarrisaalleen ogaateen gosti taanii duumta wanti kun irraa jirti godii taan maan taate hin rifatte Laazim. wabanne is from the firing pan to the fire itself agartayye marka ati yoo aqlii qabde kakkee kaan duum xiqqoo maan irraa garriin gozaa hidansaa kaamu bileesii isaanii kaan hamburroo isa hurkuriyee ofirraa irraa callifte Akkan. wamuu tokko beeyda beenitii yoo haasin miti fedhan ibiddisi gooluu danda'a Waan jira. armi tuqane armi tuqane armi tuqane armi tuqane qayyaammate kaasanii akkasitti hojjan niin ammoo waan nuenne akkasii miti wanni qubcab qubisaatti hidhanii duuba Cidha. ittidha namni sun ammoo maan irraa fedhan sila akka haqqiitti namni sun obboleessi keessa sun hin dhugaa rabbi yoo dubbatan akka irraa fedhan kunooti gosti mi'ooftu okolee kan na kennitanii ganni shannaa kennitanii ganni shanaan kaanii dhibiillee anummaan itti daradhee ilmi keessaniin bulgaa'ee maan irraa qabdan wamuus irraa hin qabdu kiittiin isanti naa kenne hooda beenaa waxel keessan jinnii keessan ka isan yaadatan Kennadha. ka hirrisanii jedhu itti kennadha dubbiin sunini ilmi isaa ammanya waan I'll be very proud akka garriitti agartaayyuu in mul'atti 2022 arrintiin sun tanaafi a lot of quagmayaan jirti if only the president of Mandera County can come out and say here is the seat gentlemen go back to your roots where the rain beat us dhaqa jifuun wallaala gosaan wallaala nami sanii male Kenna. yoo aan eegee qeencarre sana janillee oolade onnarraawo raallida qabaadha edheeti kor magaalaa ka irki kan keessa jiru ifkiitti waliin yoo inni kenne mala baay'oo Eeshama guddoo. sun la'aantii ilkaanii wal nyaachuu jiru madheera bahu Akkan. Dhibi guddaan amsun. sun Akkan. Maashaallah. Waan asirra dubbate mashimi waa negotiation democracy tabecha kan kuma lamaatiif fi kudhan satti biyya Mandera kuma Mandera dhufteen ha dhufteeni qoodi sun akka malee beektaa waan tasaan gad dhufee gumiin dhibiin ta'ala amma county dhibiin ta'ala bakka national level beektaa yaa barnoota durra isan irra fudhatanii beektaa amma akka malee deemu jirti yoo laalte biyya Mandera biyya Wajjira biyya gartan negotiation akka malee deemu jirti yoo madaxweyni nam kana kenna amma gaabana nam kana kenna laazima dhibitti barbaatan kan guje to waan isin garteetu isin negotiation democracy waan akka malee machii keessaa hataatuti yoo amma tana kan laal 2022 negotiation democracy tuni waan hojjetanii biyya Mandera yoo nulaale kan gan kuma lamaatiif fidate mina mata maana naan 2013 ayu gar da saisi 2017 DBC ayu gar 2022 wajjin biyya Mandera now akkasiin 2022 hojjettuuf kan gaafatte Akkan. in hojjettu because fulaa isin tammaateen qajeelchi yoo isin sila ta hojjette isin taate akki sila hojjeruufan sittim kaan ka obboleessi ka bandiiraa madheeraa harkaa qabinni sila yoo inni yana kennitanii ho'aedha ho'a jedhe fulaatti deebiin fakkaan jennaan inni manyawween kaan yoo ho'aan jenne beeyda abboo yoo atin masuula ni yoo atin toosh gosaati immaan tan laal yoo inni siimuun haadhayi wapi meja kuja yoo inni hedhe naan hedhe anumi soppoosuu dhaqa Akkan. maan masuul gosaati irtaa akkas ulfaatoniin Akkan. marki yoo inni amma abboo koota qalaamu kana yoo ata hin gannelle wili harkaa qaba qalaamu kan gubbaan qaba alleen jalaan qaba marka qori ana gubbaan qor sunti deemuu jira beenita akkan dhukkubsatte sigaltiyyuu negotiating democracy in shaqayti 2022 akka shaqaytullee hin jirtu because 2027 doote akki isin silaatti shaqaytuuni akka sirkaalli ijjeesse kaani nooleeyuun silaa shaqayti sigalti obboleessi kiyyini ka gaafasillee akkas gatta'e harka keessaan fedhin wili yoo akkasii namuuyyuu warri garii isi sappoota warri garii wanti kun hin taate dheefaan takka gala ismanya waynam waliin dhalate yookaan jilbisuun jirka jedhu ni yoo nu waliin dhalanne waan kan naa ganyaan wanti kun sagaluma nu hin obboleeyyaani walawwaalla akkanatti nu hin badini democracy illeen is very expensive karaa haq nu hin negotiate tanaan laf geennutti wanti sanamma waliin marsitan hin jirtu kiitti kana obboleeyyaan teessan ta next taasan barana silaa kennitaniif taantu wareejiya gosette jir ta jilbisa keessa gad dhuftu 70 to 60%
ammoo egaa katabaan takaan yuti dibbeen ayyaanaa kaate ka interest namaa dhufte ayyaanaan taan namir galtu namuyyuu nami saachi yaaduun garri nga garii cabte Anjira. yoo garri nga garii cabte democracy artiin negotiate democracy artiin duuba that's the position Galatum sera mheshimiwa watandi wintanak malake sene fi ramman tana wana sa ko biye mandera governor chufayu kagade juwani no barre jun tikiti beta Jubilee ka beta gwede ngada garbasa ni mada venga garbasa ya mo hata tuti en wana sa ko biye mandera Jubilee na fasina mite kana ni na mechma gambe kana CS adan jari ka beta nafasu tikana akni beta weze nafasa Jubilee sun beta mandera kam de governor barbadun hata tuti o madri benjela jak beta de karen senata Muhammad Jalaju fi Faisal chufayu Jubilee ya jeta lakini bana beta nafasun ka barata bada beta Jubilee na wasi kanam to kodi jari kenan hata tuti wanu dege ne bana ni isi beta Muhammad fi Faisal wala gete wala jate beta warri independent yaw jira mo lakin wal dufte beta wal gada gete karakana fu yon siga fade yaadi waro kula mol tinga dufe gumi biye mandarati wanda samo wani jira ni ni takallal tek dagay in rafatin akan warri son lamaru jagara gavana barbadu jir wanjira yo isini warri son lamani nami tokkini certificate sun kennani fi walta cabin sinjira injiro that's where the interest now comes in Muhammadi fi Faisal tawalti cabte fedi garri nagay qabdu garri fayya yo an garri fayya an sinede an fayya miti fay daba farmeta amanya wen garri fayya o rusi fada chujirti loni si daka chujirti la fisi jirti wala walu jirti wal furu jirti duksi ke jirti tage tayo garri fayya anta hinnu Nairobi ke yan kan kasombinu gurgudda kan yo an garri fayya sinede garri fayya ni garri baldo guddo ayye garri baldo guddon wanti sin ar iryala to gavana tok ka kesa imalle amalle ka kesa jilba quraanyo way yedan kesa ga baw tan yala to garrin akan taisin fita tan tan ma fa kaset oblesi yini CS this guy is multinational guy namicha alhamdulillah we are very proud of him nam am yo once la wani rafidani ake kofi anan kana garte mare the people of eminence warbe da ulfat kabeida ujini sidu you legacy irra oft fulan herkini nigay because your banking sector ni yo World Bank president of the World Bank gini wal dubat male nami sinar bege sa region kan kesati saba adan Abdullah Jari si wal dubat njort akan yo isim bandira Kenya the same flag bandira yo ansir bandira Kenya is an executive bandira minister bandira likes of Natim the late Yusuf Haji and Honorable Usema Alim lafaan cabsate laftisi manta nama kiambu fakat is the same flag gan ko danar ka abo blaze sigal to bintu akmale and taw makasi suni gar county liwat daktu nu jufti walin dalanne he happened coincidentally oblesa current governor tay yano blese de jilbitaka wanjira nefa hangafki hangaf garriti tuufi hangaf ganni ko danille ganni ko danan kale na mi galle xam seynu warru ganne shani itchachabne my brother Roba is a pilot he's an aircrew Wilson one of the senior brains in the community akasra funet ikkisnin toknedi itekenin yaren warado watanille raqoban qab hata tuti kiti barano kiti jinni ka akwande bi mi yaw kana mi yor nir tefatu jinni ranam do wartana mi rankan ata tuti umbrun sitem tan hadu daw no problem garacho blaze kena sen enta jarra yo lafti ay jaramte okay everybody nobody is perfect in this world ups and down num jirti wurun ko manya wayu le yala jiga na mu yala jiga obama yala jiga egi na islantin furri funani ba fatatin garachi sigan sakal kisa kabate waxadadu sheegaysi wanta namatim tun jirto ma kooson obligatorian qabda ma kooso suna qabuti marka ya obliski sunini isatti amma kiti suni welirita
marki anin kazin ki tigayami kadum juftu wali ndana no kare gosti to kini ta qur'an ambe ya me one level qur'an wa kan nejjenin aku sen abshiro because of my own capacity qur'an wa fa tufa furke shafa asarre fa wan kan nejjenin anin nam garriti tayo yo anin garachi tokko gara ana fi roba warmo juftu be niti bi dagarin walke dal walke sadalan ne sisi ni waktu moja marka oblesi kuni akijel bana nyati yo sila oblesi ke nin kaminista ko ni marka bandira laf kai ne tiga bay uji qaba that is right, he can do his democratic right, lakini mo ada jiro ya to oblesi ya oble yan tatte na oblesi ke ka wa isam wali ndala tan kasere ta ka kuranyo wadan ka ga fasti ka le hangaf ke na ken ne tekiti ala sibati tarmeta nam kan ko wali no ijar yo ne sila rafati ko to kulleni mbo hurina kana sa ali kalab ke di mani damfan ka kuno bomas da kani damfan ka arab kusin da kani damfan mitniyashin gurgudon du bese si walta darani mega dam sokoti tawari miskina so sila nola ton agarta yo let us say we are holding 40 to 50 meetings uteli 5 stake satti nuhini kiti rawalan kakamoyu 1.5 million that we are talking of a billion base artist labat disun yonu ini negotiate ra wala gene haye oblesen ta hanga me kuno barane sani henine san tagafa bulguta tani gani shani tidaratani haya ko talam safari ta wanka ju braya obleyanti san talam base to tani itikena sirgo to kullo yoni tata nudde khedi ba wa mon ta bayde ya garab kya qabde hebtin ta tele ndok famti as long as you have community ta tazibirejiti udanga kele na min suf sirgum tokko ka qabne duuba ne silakan di sunin bun marka gosti fayyan laf jirtu soal kina tana gafate muhammadi fi faisali ga chapte lafa irri jirti because can be safari dan sila isilaltu tanaga chapte that's the position. Mashallah galatum siyada mheshimiwa wakati mbeta yada da sasuna rabanir noba heda watochena ya yo dagetan saha mheshimiwa Meja Abshiru kani beta guyara mwadenjuru nafasa MP barbab jurgan kumalamati fi didami lama arda biye mandera noti fin siyasa beta national yo rabanir bana tani beta county beta beta mtake jirtana tani beta raban irnobe state amala beta fin siyasa ama dynamics beta arda biye mandera demu yote no la governorship mana nafasi kudan suni mana wana kan fiya binjuru tandibini kabeta ndu kwara mandira edbehama enina time wan beta negotiation democracy arda biye mandira so beta kan kumlamati fi quran se warajal kabe amola keni oldemu da dabde mani nani akini da beta hamburo obelesa kan beta obelesini fate furra garata ga chafayu beta gadude harudo amola keni akira fana jate marra sade so ne wal gafane sulen hintani amu hataju amma fini amu tana wari nafas da wadi baraba jurbeta karan senata muhammad beta faisal beta wari barabado jur kabeta mola ko lacho chama da ko ke wala njito chama tambeta wari nomination da benna bolt kede wala chabe tunini akbeta meja da beta irjirti war biye mandera ha chabti war biye mandera gan ko malamate fi quran sade ka ira lala to man nan yo war beta ira malatini iti malacho jiratan akisim beta yete jaro lentenin karagana foyo ya akmale da saka beta meja ne araban irnube ya moha salto jina to wana fero sambeta line simu isani bane karagana fustin la gumite na yat ke san itinu dalta man nan waqti siyasati karagana fo yu siyasatan guminte ni akam fete kan simbeta bu umal tamani nani na megari hin amin si wari bal yer beta wonni kum beta wanu adunya ka beta birayani yo beta ganshan gumini walla gete sikken tele wan sarra kan beta dabarsitu amola ken yo tentaten ko wana akmale bitati hata atuni malle mars solle mani fi baddo millate kahel tade sigafa da hada to di binjiro kala fa gumin tenen mani rayati kan fin siyasa ka amman tan dem jotan akam fetan sibeta isan wezine beta amma wezane beta bien tentuna malen beta warre ken kon ka beta hore ken ja mani nani marke do jo beta gar siyasa kan millane na mi beta ibika ko warken ka hore ne chakan kala fa gumin tenen mani rayati kan fin siyasa ka amman tan dem kan yadi san itinu jotan ka akami tani beta tan da akmalan ke ga fa do beta biye man
mandira kara kana foyo warbeta laman wasu lufsun kabal ka chapsun ka warbeta sirkal to kon lufsun gumintenin yaati warri ci dof ka akami man nani biye mandira durani beta siyasan gudum borafta aborafta amala kina man kullu mi sidi ko himmul lama himmul la tamani nani mumat ka inni man sena dati beta faisal ya yibot da chate kana foyo walta chabisa amala beta waltu de fi se waru lama waltu de gumi biye mandirati irjirte de senga fada yaati gesan ka akami hello westian وعليكم السلام وبلسكيين سيرنا سيره وجرتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أما هذه أنقاذ يا بشار صاحب خيراني نيروبي لكوجرا. أيه. مشروع ميدان غلطة. مشروع ميدان غلطة وانت تطبقه. وانجرا. راسي سودي مدري. Duguma, dari duguma gargar jumtiin duguma. Nuleni Nairobi bi. Laudi salama yidu maramo sabu jirra kuaga jumtiya guddo potu jirra maramo radu kamme di duba bachwa ramos duba radu pat inshallah taala agama na bagi naradu bachu jirta नंबर में जा रहे दूबा और ये रवे दूबा खसरे जिरा आप कामोस्ती सुल्ले इंशाल्लाह ताला रबदी सप्ताह में जाइदुमा अक्के जाल इंशाल्लाह ताला राम और रबदी रजा खैर माशाअल्लाह गलत मबलसकी होरिबुल en guddum gala de fadada ke sun ka beta biye ne robu de musulna ga bil bil doguma me jani beta mp lazima irahasa en kasto beta swal ko ega jirtu e mheshimiwa nafasun si uma ken no jira da bada simu la masa den kabe atile beta manifesto ke beta ramol irahasa wajirana hello westien السلام عليكم وعليكم السلام هذا كي جن سيرنا سلا وجرتا سدغا وجرا ساوت دي في فرا كبابس عليكم السلام أنا زمزم دانية ما ترى أيه زمزم تكديات ما ترى داو ترى أيه أكنا واحد على السجد سيدا بينا ميشن شاب بوبات أسجد بيتوتا نمرة ما شاء الله أكنا Thank you. السنور حسن HNN أيه ما شاء الله قالتهم أكنا ونيجرا واني سيتمر بقصة كانوا بقصة إنت لنا فرصة يورد ما شاء الله قالتهم زمزم أيام فلسطين قالتهم يراني زمزم تسنير تبيه منديرا سيموسنا قبل بالجواني سيت منديرا نورث ميجان إرتا sunini dubin kabdiran malagi mainan duguma koral salawakat reka ba mola keni guminti ne ground ni yayo sifuta rabbi mudallani sugul behin sianuleni fatatuma itisarna mashimiwa hello westien hello westien wa alaikum salam adatiyen sirane sara wujirta ya yugles ke sabate wana sa wasi musulen garom kakke tan citamar lamme so gadde bi na dai siratin beta wajda ko miten ta ku yarra yat kakke et sinu dartu simul lama barbada kasini mejet fulgate fada hello westien westien hello adan ke sunamma adan ti sulen ya yugles ke sabate mura kille te fuyaron ten sa saka di fi de ka kurani sa dedi do wana singar seftu yo singete sa akurani community ne simbeta mume ba to muagisin mume bekin ya ke kami ko yarra hello westien hello assalamu alaikum والإسلام adda ki yen senane sala wujirta ما شاء الله أكبر gala to mobles بأنا أدعو إلى عمر بن نبينا hayye ما شاء الله دبنا جب شو رأيك زين تغنى I can والله نشاهد وجود شاين نبوديو hayye والله أكل أبدي كات ربي مدة كل شيء واسني amin amin gala to
Mashallah galato midani ada kishin wani da guyarra mo shimo beta en ya da sarra hasa hujirta man nan na migar yota ka siyasar man dufani e wonu be nafsi sarra hasa wan gumi ran hasa wa mulakinatin mashallah en wan irjirtin gumi biye mandera yallam fetu raha sawjita e karagana fu yuwanan sahu en fata den gumi len sibil jirti yo waqede gan kum lamati fi dami lamatare hesagali wanan sahu mandera notini e tigamatu jirati warran beta guddum mol sifuda yedu mejani dani kabisa akweta warri shawayili yedu gudduma segala de fannat len kat waqti ke no ken tanan simu to kamisho barbat lowest year Astien hello hello assalamu alaikum هذا تيين سيران يسدا وجرتا هاي مرتي تقديار سيدا تديار كوميتين هاي كتابري تداغا وجرا كتابري galatom adati tabeta arda biye martiti se musun naga doften kasto betatin komiten gulde musun jele beta guduma sigalate fadamar la mesur laga debi se musun nade se la meja yo an full sekate fadaman na waqti le meten roga da bojira e wanan sawana misi atale meto ni ba kutu biga defa beta panin kabato e karakana foyo e namasim go debeta se gafate meja wan fe no se beta raha tele beta biye ramosun man na ramon tonini allen ramoton guruma daga male wanjira no be ko kesile beku wanan sawo yotin beta e kambe fadam beta nege timbew kambe ta tirbe beta ko le beta bi wal gabarne yo sinda le beta kura lamanta ko la cikin siges e karaka na fu me shimuwa e na me dum beta ka obleski sun ke jor hedu wal gafati e mu shimu an kar mangul barbade kan nafasa impikan sana arda biyaramo mangul e nafas kan barbade kan yari tiges kam mo shimuwa mashallah horta kari simo jaro fu seta tan yar swane nede ramo radu baddi asanur le radu baddi ajira swali ka kedile artum lala horta kari Hassan Nur Faisal Muhammad Muhammad Adan Khalif obleski CS Jari obleski Rupesa warri jahan kunin chufti inguti government nami arde jagidi government suni tikenani warkan jahan keessa indante ninjirtu man gurmu taqabti oblesa taqabti namigun taajira naan eedan yoonni gurmu qabaati kaga baasaniifu tochuunan da kittisun ammo kittisun ufumaatin ceeyan ka bakiya kittin sun kitti mustaqbal gosaa ka aadaa qaba hatta horiyyuu admin kakka keessatti taqalattu fula jifuu jirkaatini namaa kuttu yaarsafa maqnya hin kennaniif waan akka irree kan faanam reetiksuu kutan beerbeerteen tal dubraati kennan shafki hoolaale nam nyaatin beeyt waniin duuba aadaa qabdi garriin tun hatta horii waqalattullee jifu obboleeyyantii ata garrii anaan isan kadhadhu khaasatan shiddaan nu qabnu nuhin war madheeraa yoo akka garrii anu mokkoosoo qabutti yoo mokkoosoon na laalti beeki akka shaksi na laalti ole jedhee duuba balbaltii taaniin dibbisa ani nama muchaa yoo an keessa gabbaa'ee balbaltii tiyyini birkaayaa jedhani furkiisha kee jirti Quran yoo kee jirti akkasiin garrii gala maadaama gireediki garrii malee fagad hin buune am yaa mukkoosoo techu arme je birkaayaan baddee just because attention namaa gad hirkisa kaan yoo wanar yoo birkaayaa kana wanaa qabachuu daran furkeeshaan baddee jedhee arme dibbisa furkeeshaan baddin jirtan abbati mimin doni mekkoosea agartayyo marka waan isan kadhadhu ummadii madheera qubattu khaasatan ummadii garrii kaam obboleeyyaan teennini ta muraleetiif ta dogoodiinu gaccabxee nu ijaaruu jirtu waan isan kadhadhu siyaasaa madheeraa jilbirraa dhowwa siyaasaan madheeraa hujjigii tuufiitiif hujjigii qoraaniin horatin barana wanti nu eeymannee fi gurubaan gaggarbaan firfirsaaf tokkummaa taanee obboleessi firfirsaa ta'an tokkummaa ta'ee namni walaa hin jiru islaanni firfirsaa an tokkummaa guruba gaafas nu tokkum walii immaan tan siyaasa tan akka isanii xoofuu jirtani siyaasa laayinii tuufii if siyaasa laayinii quraanii akkasitti DNA wal biima ilkaan wal isaabiinsa garri laf qubattu waan an isan kadhadhu waqtigii
obboleeyyaan ta'een ta hangafaa ta tuufi yaa fedhetti ganni kudhanaan kunini quraan laala dhugaa nuyi waliin dhageenye akka maa deemtee maqaa maanatti hin baasin waraabessaa taallee achi keettanii nu hun wal obbaasuu jirkaan nu gad dhuftanii immaan tanam lamaan gadafne lamaan tan faan takka nu deebisanii obboleeyyaan ta'een ta tuufi garrii lamaan gar obboleeyyaan ta'een ta quraanyawaa ta lamaan tan faan takka deebistanii kaasattan namichi barana isan gad ijaartan ka omburruu sun afaanii fuutan ka maqaan isaa Hassan Nuur Hassanii ka hakki itti qabu yoo inni loorii isanimmaan dhaqxanii kophee itti naqtan namichi suni faan takka jaddaa garri hakkiin artilaalti aadaan artilaalti islaamiin artilaalti namii raangorini Hassan Nuur Hassan kistaayil feeysanii fi muummad itti gaccabte obboleessi kiyya CS obboleessi kiyya Muhammad Aadan Khaliif isaan tiim isaa qabu yaarolee isaa qabu haa itti gaccabee ijaaruuti ganni 5 guyyaa 5 obboleessi keessan baranaa kinni tayyaa agartan yoo fedha laafu yoo fedha waan fedhi tahu baranaatti gaccabne gad ijaarne in arganne rabben qornee fi namii rabbe qoreef obboleessi kaan dibi ganni 10 yaa arbate obboleessi sunillee waan andaamuuf we love you so much waan attaatu siyaasaa garrii tan safarii tan aduu beeydu milkeessa fedhedhi akkasiin faan takkaa deebii toch maqaan kee itti gabbahuuti ganni roobaan gos garrii ka idet galaana irra ka'uu jirte qabasiine dhaniiti waan dhukkaatiin gosta teetii hojjettee rabbi callaan beeku jira ka rabbiin callaan sii baasu jiru safarii tana irraa hafi namichi baranaa ton burruu afaanii fuute kaan harki qabii garrii dur dhaabi ijaaraa edii faan takkaa deebisi obboleessi jariini nama akka sila koofii anaan kaan arte taa'e what is going on edee siimu gadhawu yoo naammoo pickings easy pickings county inni deebi'e gosuuf gul namii hin deeminiin amma yoo an ta'uu fedha nami waan ta'an tuuf irraa dhowwa edee fi tuuf akka ati feetu anan birkaayaan for example akka hin fedhin feetu arma jedhee birkaayaan baddee jedhee maqaa birkaa kaaniin akkuna giddu qamayyoo tana ay ijaaraniiti Hassan Nuur Hassan haqqiin kaisa ardaraa mootii an gaddeebi abbawii horta qarii lafti tarabbii bisaan karabbii dabeeshiin karabbii ta'u makkasii sun ammoo rabbiin guddaan sii kennu agartayyo harawa faan takkaa jedhanii kuttokka malkaa saalaa malkaa girrisaa malkaa elellaanii malkaa kunnaa bakka malkaa marii agartayyo wanti kun cuftii ogoon koris jedhan ugru ogoon koris maqaan is 5 star hotel yoo duksi gaduriinee buudoo qabsa gurbaa maka ejjitee yikkifte golee deemtee koone tokkoof maana ka tokko kanatti maaniif afaan it is our hotel lafti sunin akka tan amma golaana haitsi ben yaa bani Israa'el irraa kaase si haaran lafti sun handaraafa nam tokkollee bisaan isa jiksuun fedhe nam tokkollee dhiig waraan walirraa jiksuun fedhe laakiin ammoo goleen sunin annaaniman can't you see I look like river basins golee fakkaadha nyaata kiyyoo atalaaltu artii gad dhufe garri taane san karadu kuraan keessan guddatee daawun keenya ta'a Kapenguria ta'a Kisumu ta'a Eldoret ta'a Nakuru ta'a Namanga ta'a Nairobi ta'a Mombasa ta'a kuraan waraanaatiin dhiirri obboleessa kee ofirraa dubartuun kura sun in eegina anaa dhufee hin deegeessanii kiree kakoota lam ilmaan kakkee kum digdamaa ol keeyyadii fi kumi 30 kulleen bisaan karaa dhugdu kuraa geessan sinii jedhu kuraan fulaa tokko fuudhanii fulaa tokko geessanillee is not illegal because jalii horii Kisumu suut gakkeeyyatee gaasee gad afriifattee diiram dhuftee kibiraa dabeeshii sitti hiitee namii hin beekne galti isanilleen hokkaas keessan ka Suudaan jiru I know the president of Chad is Birkaya garri weida Chad garri qubata hey my friend Kisumu wanitti kaan Suudaaniif Chadiif hokkaan keessan immaan tan shilinki shan wal gubbaa keeyyadda so that you don't ask people but inni waan isinettu ilmaan dubri dhugatti karaa sun tarafaati garri naarifatti barana I am a witness gaffa'anii gad dhuftee galuu dadhabte waan agartu intala ilmaan direshaan kenni tagart dirra qabanoofte awwaala lafti gabbuufadda gad dhuftee kuuraa buuftee galuu dadhabde ilmaan kaanti eessa dhufte mukuru ettani mukuru jenga I don't know arti gad dhufte yoo siin gad dhufte ilmaan isiin arti lakkefte kaane intal salfatta faakkee jira yaa waan amtu tochan agartay ilmaan uniform ilmaan kaani yoo siin MCA mukuru jenga kaane isiin itti dhuftu kawraan ka karam nagarsiisu wamuun argatte daniin
akkisini tigagaltele rabbi beek akkasirra torta garriin rifatti raamora kawma akkasisuni warri gari advantage fedhita armi ke yani naati caccamne ganna kamu yakka humra kan nam fawu dandeenu barana tiga dobbaane maan irra qarfaan takka yaatani ufu bas beeyya warra armi keessat ilmaan isa goofa jaarrachuu fedhe abo Nairobi sini man allatti marti do tilaf waan isan kalad yo isan garri taatan islaani kan yo ni Quran abus walan good amolo Allah ke inna ke namo ke sa ke no makke na barate onjira agar tayo nami oblesi sa ejisine simbos kura bentine moltini min Quran ki isan ardan sullen handaraf garriti fula akki charifa fula kama el waqtan ta qubiya gujjo ke dakara de gafto kan yo len secondary el waqi ga duftu qubisi la le nuhin because lafti te kadma fanini so yedani waya adinir te fatte khamista adinir te fatte misajid da qabiyen sin qaban it's just like mattress lafti tufti yo le tan ta classmate yo sin el waqi duftu don qubi wala qubi ka ke isa qubi gucci fakat abo daka kamilan dante be daga ko be amna namu daga sna kadamiti lafti da el waqi daka miti daka dum dim ko be gujjo ke so we can tell a student from those regions by looking at their food laftor tar la fakasiti tanura wal intaban yonu qosin ila kas wal qosin so garri wan san kradu safaritana anujin dabne sagale illa kanin tahu because my friend mimi I'm security expert nam to kullen karadan office ki ketaye kofi anani miti no mecha mustamuni secretary general UN ndu badde furati kat ifade lakina mo atti dufi na mechi musungu fastiga duf abaki yafi kormor se sada do teramo yalati dufi hakke takaba andur tete tabura qaba takitayo ararmadu fela mororo tan yokane bula adan garisa kisi jade kuran harga nama harana sololo jade kuran harga I can't get it yokane elda se jade kuran harga yo mangul ramu jade kuran harga chuda garab la antiyo garina tole jada assalamu alaikum warahmatullah ما شاء الله قال لكم زيادة ماشي ما كاتب بيتا يا ده هذا سلسلة ربان الرمال هدا وصوتنا هي يوري جتنا سنة وركين كبيت الرامو شانتولي يا يوري جتنا ساكين الربان يوري كنا في ماشي موا إركبنا غرم كابنا برجنا ما عندنا دوك ما كنا تندر ما دايما سرورا ما وجر ركض كورا نركض أمو إنسان رامو كم كورا باكان gurumbu da becha kana fu gurumbu ta afi mweshi miwa jal kabana mweshi mo khtir ndro gala bojara nundu ko gabab sino ma nani bada yo singete beta sa asa gala delegation da makana beta committee mo me bati tan di benta beta ko araban sablater na batan fedu manifesto ma nana me duwal gafata mweshi mi wani hata tu ramo eja lafsule de bisi himben kana fu manifesto amma wani ni nuga yade beta nuga dindu fujiratu in kaso beta tille yotin rale mi da fat beta wankan himu jirata mo lakina mo tel ko rabanyo rubay manifesto ta kat beta wajite gumin ten barat mo harga abdu sante hortaqari bismillahir rahmanir rahim wanti haraya kanam irki ke saga dimbu injirtu akan wa qaralaf jira ka ammo leadership la anti matala anti uma heex faye ol qabu feda ardara mo hanga du fe hortaqari be niti mustaqbali si xola daqatidi warru falatu addunyanu qarasu lawari ratti jarana agar tayo marka orun tunini la fataili kalum soil kayusila nam irre kaye machinery scientific farming ngadu fe bisan trillions of liters suni marro kamu gan kamu in a drain into Indian Ocean kalani suni marro tam dawa idani fulani ni dufu Ethiopia island ga farqata bisan gurach in demand ka ice ke saga yaye katin fute dugtu kana tartaba millions of liters Indian Ocean in nakat karami ran faide isan if anything isane qasara dufe fulan malkase la kabini ti bisane mbur amma keliji to ko jil kama kan sa marata idan makanu marata icha yo ni fakati bini fracha minasi gannak ramu taw bisan sona kasin hamba gogoksani muski gogoksani oru gogoksani kareta karaba hudo woni akasini Indian Ocean idabra yo ni gogolle wanti ke saga baha buyo shantu edanka hid waya falu nan de tawruson yo kan mas irrika mas kan misinga ko tebi de ru buru fe lazima mas jilbe kam qot biat bolito ka buru fe bakka jilba qot because maser kaire mi gari leadership la anti touch an wana ni rafedu malkan sitim kani billahi lafsun ak kapto chede mega dam bisan son fulato ko tidefi ak bisan son sola irkani
daanduu dhuganiit kutuluu dhugan. It's very simple. Maan feeti namuma ujiitti kennanii baarlamaankii keessa ijjatee warra NGO siin dubbatee agartaayyoo addunyaa warra saa'idii humanitarian kanam saa'idee jira. Waan isii kaan fuutee tolkii duru qabdee mishaaraan tatte keessa gadi hin baatu baratte. Mishaara armaaniin guddifatta. Laakiin abliyaasi kennanii abli sun fuutee gosteeti wayiin gakkuttu. Wanti ati gakkuttuuni lafsun xureeyte scientific farming itti midhaaqsite akka Hilton keessatti mango juice raamuu midhaaqsan namii bitatu. It's possible. Akkas tolchan. Agartaayyoo talammeessitoo bokkaayin rooba. Yoo ni roobu war tokko miliyoon 20 kennaniiti jeembeen lakkee teefate akkan goggii galaana biyya akkan guurti. Maan naa harqon. Mustaswaan soo dampedan. Daam. Yoo bokkaayin roobu horiin beeyda abaartiin dhooftu ebeleellee nan ta'u. Wanti bonir horii obbaasaa bokkaay. Harreelleen hin baafattu yoo bokkaayin roobu. Yoos duum kaakastaan horii duykaan lagi kaan dhiibeeti boolletaan joktochee guutee dhokkeer kaayee bisaan kaane galaanaan naqee galaanni Indian Ocean naqa. Harbarana miliyoon 20 beeysan kaan dhaqa yoodhaan lafee horii tafaan tajaajila fakkeeyyaa. Sirkaaleen dadhabne horii sun hin qaba. Agartaayyoo resource national government keessa gabbaa'e sunum isticmaalanii bisaan water is chemicals of life. Nam yaad bisaan argatee fi kuntum yaargate. Because haraan isaa bisaan sun dhugdee magra rabbi baasa nyaatee ilmata kuisha manene yake. Tokketan. Talammeessitoo maneno security. Security an expert. Gani digdami shanii gashaqay. Warrinti security waan tochani rapid deployment force. Ka sirkaalli nationally finance. Government nama haran kijiba. Nami government county government itti one battalion koree hubki itti bitee kaambi itti isi haran. My friend, to maintain a platoon of armed forces, you require mega finance. Nationally dubbate because namichi al-shababi ka obita abu jiran kana al-shababi indege al-kam bobden kam ka bisaan wota bozan fandem ka buskut jebki in kamne akini 300 kilometers border Ethiopia border Somalia diga dufe Arabia gammuree lafa dagartataan bisaan duwwa gattaraarse kanamii nagarre dhufee booda Itoophiyaa keessatti baansa namijjeese kanamii nagar ol deebi'een jiru benti yookaan birtii sittimmaa birtii Safaricom tumee namii hin argu ufurruma imallee kwani daasii fly an aircraft with 9 flying capabilities in jet use money locals safe house qabdi. Warri chief edhan ka uniform qabuuf yaaroolee village TV intal taktii tare ethics irra information fuudhanii waan qawwee fakkaata lafsun keessa haadhaawan. Yoo ni dhus edee rasaasi tokko inni afaan baafate crown sirkaala sitte jiri chief eekooti. Qoloftiin tun qawwee nu dhay hin beekaa sitti. Yoo ni sitti nulee sirkaalii irreen himsiisa. Malee rasaas dhawuu jiru kootamee faata'ee akhriyaan hin taatu. My friend, usalama ikuji pila mdome upangadan. Wanti security wan yani nami tafadhali jedani you can't say security shit tafadhali. That's why people think Matiang'i is a very difficult man. It's not. It's the docket. You just need to be rough, my friend. Marka. We using security dufte each and every village information kekani movement nama gagarlalani jumjat ferit. Everybody will remain with us, to take care of his animals. Ulibeda, hoko no urusatin, lonisani, tanchala, arkatagarta. The security lar madam. Once you have bring the security issue to an end, atin bisana marka kabti, ta uru falatan. Yellow may say fardi musungu America didi. Hati sibade buladana kesana mintumatu. If they have a leader. And more so and more so. Because you are the health sector gaduftu wana tagartu intal egi borud ufte bench irra diba chabil ufte galgal alkan guyala mesito ambulance go gogdu ka chase CTV tayru wal khoben kap kaysi manyona kanta ittigadi indufani wasin goro sala dani goro sala gatin tati afam bantel mani wali ngadi bisena wala nami indua lakin akidu ani jirabo you put first level hospital artikeket medicine from tip to top artiket maternity tijarta
taktarini kaw mama akanga bisaru fukete buyo kinyata ke raptatan. When you go to Kenyatta Hospital, they are professional RCOs who are sleeping in the grass. Ujiri injured. What can I give? Because security get 80 into Chitaf. So you are the hospital, articative, school, articative, Mahalinki, Mahana, because you are in community, Tirufete, long to church, hate education or what. You just declare them redundant so that they don't go anywhere. Mark 150 Sabbath in Jurtu, when manifesto or Martin Jurtu, some of them might not be able to be met. But it is good to tell, even if your child will come and do. But I will make sure what is within my capability. Waramone Jadafi was in Nagadijart. Mashallah. You see a Morgan nation, Shilinki Bishani for the Tigan nation is in Yusufetele, is a git. And Belen Gabu. Okay. Mashallah. Ningala tumsiada mheshimiwa Katimbecha fin da sasule arabanir nubate wariken kabiye mandera wariken karamo ya yudage mheshimiwa becha manifesto sala ya yudage tani karakana fuyu wan heduje kanibeta isbedelike duje kanibeta gadinde mujira jura bere karakana fuyu waligalna mheshimiwa becha nafas jagatu becha ka MP sun itibarbana akni beta wezine indi beta gasen entandi mheshimiwa nami heduni beta ka siasa kun yoni gejetu duguma wan hedu manifesto lehni mata wan hedulle hinim amola kin nami gari hedun beta balantan kesa gaden bo mane nani hinaru kusini beta balanti wahi fude hatatuti atin isbedel kin atin dufodetun biye amal akat warkan bi hintan man nani gan afurtami wahi nam ga dora tujaran namu kamu beta yoni do fuwani do an kanta ha akanta ha karakana fu beta yoni na faso ga do beta woni ne kabuduran hinjurtu yo da kallalti dibke sa sadetami warken ga no ga dora ne county ke bi ba bi mandera bi ga rasa isielo marsa be jofayo yo ta lalta balraman ke ma parliamenti dibke sa namino dubo nam lam nam sako nam toka biye gar sa do adan do alana kan to bot gambi biye wajira to ko jaga adan ke nan kan to bot biye mandira an hinirgin takaram do bot duri wanan saw bilaw ke rojira ni lam tan sirkal ke senjuru biye moyali amma marsabet walti walti dofte hinjuru tubaka mon tan bito ka beta tangible be kan njurtu kar kana fu ju moy shimi watin dager nam figa hin tata ka beta gumite na konko warages arda parlaman ke man nana me dun ke heduni gutuma jaljer wani jal se filen be yotin aten wan kan beta nam security lam tra dara ko enuti morake gulen kar mangul akan chalise kan man na ram tan meje to ko ka beta skula aga saga betide mashallah ka somate grade sanga dofte sirkal ga hojjate wana to mangul yo da faska siken le beta ke parlaman ke da te kesata motion to ko le funi nan de warake magar mangul kan te kan jazakallahu khairan. That's a very good question. Soal kana ana nam to kulle tungufan najib. Okay. لكن أمونا مجد قالتي مساجد كيس جدي وعدي ور الكم حسيايا كبسان ساسة ديت كالكري بسان وفتنا قيدو مساجد القدوري وريكم صلاة دي سمان الرادوف قالتي إناني دوبا إسا قالتي أنا أرجيتو هلا يلجيتو ورجع سورة دين ربي يواتي فسرتو silalt tagari silalte makum ka jalla taralje. Now when I'm explaining wan kan yo animu kaisi makaka ke razi ya rabu akabde nan ediri marka bismillah horta qari shacabkin hamani masul hamada akan namingun ka atibeitu kayo atini atalal tagaramane na yedi ufiyedi na qari na yedi wanti ne dufi dagara kar kap kanga fura edani olla ke sama kaka yo atin ga fute to na lemba fat to na lesun yo sina ta karole te jite mu karole den sahadu de karole yo sina jite dagara ko to na lesun gamla manda esi bas mark nami ata kar talal gostite nami sin karten lalat hofum tok karabu mangu dan wat kenne dibishanan kan ragurta simale etar mejiti now nami sunin first inni hofe tala mesito wariga dora ta kan bese rafedete hofenni midi sa bese sa dinga dox markio narmudu fe will he recover bese tan barbadati mo dante seragap ati ya full sibarat agate kormi sagale kan ni du fe irbiga nishani du fe gan dibishani full case ayati nakkan dibisit sibik bese sananya te kura narti buleta se anam tura nan estimate ne ga chujiru 18,000 to 23,000 25,000 kana yujir 25,000 yon namu mata kum kudan kennefi bese ga that's 2.5 billion
2.5 billion beese sun armi ke deeme maqaa keessan bicha teessan isan dhaye kuweeti tan dhaqee warra kanaan irraa ubbadee maqaa keessaniin beese barbaade waan xiqqoo CDF na kennan isan siree minaan bitadhee walaayii rikkaaba beesitii tan gaddeeffadhe moo isanii hojjedha beese deefatte suwax shacabkiin hamaanii masuul hamaa dhalaan sun nam huffee uf durga keetanii namichi I like nam Adam Mahmad Nuura jedhanii he's my mentor nami sun yaalkii gurguddaa nam yaarsaa cimeessaa nami sun nam zaa'ida aqliilleen saaxiba ka saa'idillee waa argu waan inni siinee dhibee deebi'u garii ufii akkamaa yaatanii nuullee maharuun yakkira siidee dubbisu dubbii waraabeessaati atin horii kakkee biddel galgalaa moonaa galfatte kaani dibichi yabbii ka alattiidhaa qabu ka saalam kaalkanii itti gayanii waraabessi maaniini duun waraabes bineensa akkana kana ittiin arrabsatan ufii akkamaa yaatanii maqanuun yakkinaa waraabessatten innillee nartirraa gad dhufatiin agartayyo armatan wanti jira shecebkiit hama shecebkiin hamaani nam hamaa dhalee nam kaan maqaa irraa yakka tiyya gaddeebi an horta qariyaatin waan an beese sii kenne duuba akkasiin kuuraa kakkee ansir barbaada teegde waqtigii kee balleessita because taqaraan interestite barbaadu jira arra nama ooruu sii faluu deemu shaayii dhaabdaaf moo shaayii barbaada in dhaabdaaf an arda nama laan kuruusa agasiitti bitanii indeegee agasiitti bitanii akka dhagaraa sunii qaranii lafaan tarsaafatan yoo ati akkasna toffatte fulaanan ammoo nafisii an qabee dhufee baarlamaanki keessarra fuun ees jirti yoo annami salaanaa wayna bir jirti akkasi jira waqti gilleen yaadeeme thank you very much ani yoo isan naga dooratanii baarlamaankii naga ergitanii shilinkiin tokkaan isanta baasoo jira ujiina ergettaniiyyu yoo an ujii sun keessa bahuu dadhabe shariyaa jira foom tokko fuudhanii signature MP waan asee kum tokko moo dhibbi gafuutanii yoo isan namni kum tokkoon dhufee siin feena akkanatti irra siin feena naanette siisaayina anattuu siisaayina koottiin iyyuu hin dhaqin sibiraa galaa tiitan manifesto suni taana maanta isatti muu jirtu suni ooruu sun akkisiin dhukkubsitan beeka because kophee duwwaa caffaa kee deemee qottoo ooruu rara'u atiin takka bineensa adoo waraabeessaaf adoo natti yaldeessaa fi qottoon mukarraa gadi hin bu'ini dura gananfattee naara warte it is that difficult lafa akkasan keessa gatta'e wanti irra natti himan hin jirtu ta jirte tana insha Allahu masha Allah kuuraa buusaa awooddi nu reega Galatoomsa. ammoo nuyi qaraa wamuun argatini mukirri yaanu nutti hin gamina waan sun masha Allah galatoomsi jedhamu ishima kaatiin beetayyaat kakkee arra baandirra nuu baate gudduma si galateeffannaa gara kanaafuu waan an sa'u koomite nagaan ummatti muume baasinaa daawwatootinna yaajuu dhageetan saa gudduma isan galateeffannaa gudduma isan galateeffannaa galatooma isanii nafaasi miishoo kan si kanuma ishima deeqa lamsi kenna ati beeta koomite na dhaamsa ke miishoo warkina dhaamate akkasini koomiteen muume baafannaa. Okay, thank you very much. Takaraa afaan garriitiin dhaamsa kee kennadha. Akkan. Gosti an keessa lalade garrii tokko isanii dhaamu. Kuuraan baana lakke belee roobdee dabarti. Wujjigiin obboleessaa arma gadafa. Kilmiddii obboleessi kakkee fuul keessa dhuuf burqaabatu. Hin jedhiniin waliin dhalan. Tokketan siyaasaani waan dhufee dabraati nutti waltaaf waliin dhalanne. Sagalee wanti sun sagalee illee shodhaqti. Rabbi qool kufuudhe waan afaan tarsaa Sudaan keessin kawana riskii rabbi tarkaa qaba. Riskii rabbi harkaa qabu irratti dhibaattii aflagaaddii waltiin hin dhufanaadhaan takaraa. Talammeessituu haqqii jira obboleessi haqqii walirraa qaba. Kuuraa keessan isanii rakka qabdan haqqii namaa laalaa. Safalii tanaan akka shaksiitti ati waan ati fikirti hin beektu. Garrichaaf garritti ati waan ati fikirti hin beeku. Ana ammoo akka haqqiitti arda kuuraan sun namichi maqaan Hasan Nuura Hassanidhaan laala. Ganni shan guyyaa shan yoo inni keessatti alpay boriyyuu keessaa haatanii ganni shanaan itti laala. Masha Allah. Tokkitan talammeessitoo siyaasumi mallee because armaan tabilee kan dhufne barattee siyaasa yoo anisanii siyaasaani jilbaan gaggariisanii fuudhiin siyaasaan garrii tuufiif quraan isiin hin dhaqin obboleeyyantii yanuu hamtu ilmaan keenna hamtu lafteen hamtu tuntaan tamiishootii kootti yaagat halga maktabartii yaa garrii lafti sun ardi mul'atti. Obboleeyyan teenta nabi rejjitulleen kadhadhe dhaqee isanillee naa kadhadha ganni shanaan kaan isii ganyaate abboo safarii tana ganni shanaan kan nami kun nyaatu jedha warri nabi rejjullee yoo hin tahini wanti irra wal dhaanan hin jirtu wanniin kuuraa fulaa hojjetanii nagga farqadha
aklaf sunna anga busiten Akan. allen kura gade allen jigidi argade isanille wasane allen malle gudde fat wani na dunya guyala ma bradi mani tunagan tamisho tan etikesa gabaw tan nationally. This one of national is very important. I speak in English. In every election in this country, people shed blood for no reason. And maybe the people whom you shed blood on their behalf, or the community whom you shed blood on their behalf, are friends the following day. But you have killed your neighbor. That's what happened post-election violence of last time. A scenario where this country was drained to zero. Instead of importing food, we were about to import mobile cold rooms to store our bodies. We don't want to repeat such kind of behavior in this community. What is 5 years? Raila will come 5 years and he will go. Another will come in 5 years. If you today wake up our founding father, Kenyatta, he will going to get mesmerized with Thika Highway, what his son has done plus others. He'll wonder with Time Towers because all he knew was KICC. And if you go, our children will come and even create an airspace where Dreamliner will land in the name of airstrip. So there is nothing you will change to this universe that will going to stay permanent. Lastly but not the least, the community I come from, the pastoralist, and the Kenyan at large. This time round, let us vote Baba the Fifth. This guy has got a political history. There is nobody like him currently who is carrying the heavyweight name. You understand? So I request each and every Kenyan, wherever you are, to come back together and vote Baba the Fifth. Not because he's better than any other presidential candidate, but it's a deserving case. He has the highest political injuries. He has fought for this country in different capacity. Democracy, devolution, constitution, anything. And he has a lion heart. It's only someone who has got lion heart that can say so and so Tosha. His father said Kenyatta Tosha. He said Kibaki Tosha. Honestly, why don't our brother Ruto just stand up and say Baba Tosha, and then from there we assume he come and become the 6th president of the Republic of Kenya, because there is not, he's still young, our president, our deputy president is young. He can hang on another 10 years. What's the big deal? So with those few remarks, I request each and every Kenyan, wherever you are, to vote wisely, vote Baba the Fifth, and maintain peace in the country. Mashallah. Galatum sira mheshimiwa kwa mbete wakati kake ni watana makana ngapase kutum sekalate fanna dawa tena komite na garmati mume ba fanna komite na musul fenna Ahmed Kuli haga goya bori baga gamada galgal dasas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.